qabatte birrii 4,000 kameraman raakaasneeni birrii 3,000 illee kuno hin jirti receipt illee ka apply goone illee hin jiru wanni hundinuyyuu 3,000 namatti sabasabee faasumatti jechuudha. Sabasabnee fi 3,000 apply goone karama 4,000 isatu qaba. Birrii isaatiin karamaan raakaasne jechuudha. Anati itti birricha sassaabee birrichuma 4,000 meeqaa sana ayyee gatiree kuno inni hojiirra walfatee ranganne birrii shinganne dirhama 4,500 itti laadhe dirhamni 500 badee na dhaggeeffadhu yaada takka na dhaggeeffadhu please ani siin beeku abbaa manaa keessi ustaadi waa walitti himu inni kar tokko ittiin banne waa tokko waan itti na dhaggeeffadhu please Ahmadi dhaggeeffadhu Izaa koko waan dubbadhu sinitti. Haadha ani abbaa manaa keessi hin beeku siinis hin beeku anaa fi isiniin wanti walitti nu buusu tokko hin jiru. Inni waan inni jedhedha kan. Wanti walitti nu buusu hin jiru. Inni abaluuti naa hojjetaa jira namni naa hojjetaa jiru maqaan isaa abaluudha nu hedhetu hin taane namni viizaa kana naa hojjetu. Mallattoon inni ittiin natti meesitti maa dhaggeeffadhu. Waan wayii bitiitii biyya galee. Hin dhufaa jedhe ergan hin dhufatee maarree birrii kana satti laanna jedhee dubbadhe malee namni viizaa koo naa hojjete birrii kana haadha manaa isaatti iyyuu kennuu dandeessu akkasidha jedhe waa tokko wanti inni kaasee hin jiru. Birrii kun natti alaata hojjetta taanaan asirra taa'iti ima akkaawuntii kee tiraansfer sii godha amma birricha guutuusaa rakkoo miti. Amma birriin abiraatee jechuudha. birriin kun asa kana dhaggeeffadhu. Yeroo takka ati eenyu maqaan kee haadho sin beeku maqaa kee sorry. abbaa mana kanaati. Abbaa mana abbaan inni Godaa callisi kaa isheen dhaggeeffadha haadho eenyu jette. Eenyu jette maqaa kee yeroo takka. Amariyaa. Responsibility yookiin itti gaafatamummaa fudhattee mucaa kanaaf amma viidiyoon kun waraabama baay'ee boru itti gaafatamummaa sitti fudhata sii galee. Itti gaafatamummaa yookiin responsibility fudhattee Ahmed Astaayee amma live irra taa'ee qarshii gara akkaawuntii keetti dabarsa. Mucaa kanaaf ID wanta jiru hundumaarraa hojjetta boru itti gaafatamummaa mucaa kanaaf hundaan fudhatta kootaan kan keeti. Kiyya waan ta'eef itti fudhadhallee kun viidiyooleen akkuma isin jettaniin ta'a waan ta'eef ani nama akkasiitillee miti namni hundinuu na beeka waan ta'eef rakkoon qabu ani ofitti tamaammaneetiin as ba'e ka dura viidiyoo iyyuu hin baane. Haala Ahmed maal eegdaree qarshii mucaa tiraansfer godha akkaawuntii ishee sittaa inpuutii haa xumuramu haa hojjetamuufi. Amman tiraansfer godhaani haadha si amanuu sin dhabne sin beeku si ituman sin amanu ta'e iyyuu akkaawuntii irratti gala waan ta'eef easy rakkoo tokkitti hin qabu. Garuu wanti si jedhu ilaala dhaggeeffadhu mucaama kanayyuu gorsi boorumaaf jechuudha. Ilmoon namaa tokko mee takkaana dhaggeeffadhu. Yeroo lammataa sooshaal miidiyaa irratti bahee na himataa jira laa mucaan kun. Yeroo lammataa dhagaarta yeroo lammaffaa haqa koo nyaatanii hattootadha jedhee na himataa jira. Ani isaaf jechadha kan chaalenjii nama kadhadhee fudhee isaaf jechadha namoota meeqaatamarraati birrii dawwalee kan inni irraa fuudhu. Ani nama waa kadhatus miti nama TikTok irra taa'ee geemii na gargaara maalidha jedhu miti. Ani nama ofii kusaatiin laffa'ee jiraatudha. Ani nama waan namaatti gochaa namaatti amanu miti. Mucaan kun fakkeenyaaf yooma mucaan kun bilbila isaa ati bira jirta fakkeenyaaf mucaa kanaan Ramadaan irraa fudhadhu bilbila isaa laayivii irra teessee naaseen hin jettu. Na wallaalteenaan. Rabbiin kana argu jechuun dingata dhufee awwaatiin lolulleen argine ani asin taa'u suuqii keessa viidiyoo dalagee gadi gadhiise jira mucaan. Asitti mun dandeessu. Gadda sa'aatii barbaadde naa dawwalii sa'aatii barbaaddetti naa dawwalii jedhee itti meera. Ramadaan irraa bilbila koo fudhadhu. Ramadaan bira miti kan inni bulu mucaan kun Ramadaan irraa fudhadhu Ramadaanitti dawwalii jedhee itti dubbadheera akka nama tokkootti. Wanta inni barbaadu kamiyyuu wanta ati barbaadde kamiyyuu siif hin godha. Haqni keenya bira jira. Jedhee dubbadhee gadda sheekota hattoota jedha. Arrammoo waan biraadha kan inni bayaas irratti haasa'u rakkoo miti. Ani sitti hin qabame isa miti. Kan saa aayidoon kan rakkoo hin qabu. Ati mana kee hojjeta. Mucaan kun naanna beetta. Anoo nama cabarbaru miti. Nama ajandaa barbaadu miti. Ajandaan koo yoo ta'es dhugaadha. Ajandaan koo yoo ta'es yoo akka namaatti nama dhuunfaa tokko bira dhaabbachuudha. Ati itti himuu hin dandeessa ture. Itti himtee naafiyyuu bilbiluu hin dandeessa ture. Bilbila Ahmad qabdu
jettee nama biraarraa gaafattee fuudhuu hin dandeessa. Hayyee amma aayibaan nambarii kee naa kennan dabarsaa birrii isaa guutuu. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Ifamaa isaa keessanii yeequ jedheetanii ana amma gaafii xiqqoon qabaa asirratti. Bakka amma xumurameera F2. Kenna. Qoy yaada shaadhaabaat Yaada anis akka nama tokkotti jechuudha. Namni tokko gaafa viizaa namaa hojjechiisu jalqaba hamma kaffaluu fi hammi tokko jalqabarra kaffalamee ka'e ayidiin gizee dhumee ka'e ayidiidhaaf kan kaffalamu jiramtiire. Akkasitti yeroo lama kaffalama maallaqni kun. Amma jarri walii galaniiru bariftu dhiisiiti walumaa galanii. Kuni koo kan nama tokko lamaatii miti kenna kan ummataati bar. Already responsibility edha dhaggeeffadhu adoo. Responsibility nan fudhadha nan hojjechiisaa fi kootaan qaba jette mini isheen. Namni kamiyyuu kootaa qabaaf hojjeta garuu. Kanaafiyyuu maaltu nu rakkisee erga isheen hojjechiifte kan barbaachisu mucaa kana gargaaruudha ayidii isaarraa hojjechuudha itti gaafatamummaa mucaa kanaa fudhatee kan xumuruufi argate kan ammoo namni erga argame maaltu nama rakkisee hanqinni jiru maal? Jaalaan beeku akka yaada gootiitti garuu yeroo lama kaffalama maallaqni ifam. Yeroo kanaa kaffalamu itti gaafatamummaa isaa fudhadheen xumuraafi jetteetti eenyu maqaa. Namni kamiyyuu gaafa viizaa hojjetu itti gaafatamaa fudhateeti kenna. Haadho maal ta'u jettee ammatti fakkeenya. An akka kootti maallaqni yeroo tokko kaffalameera isaa. Ammas kaffalamuu qaba waan ta'eef ammas isaantu xumuramaa. Suni foka xiqqee xumurarra ga'e bar gizee ayidiin harka ga'ee jedhe gizee sana xumurama bar. An akka wallaaluma kootiiti dhiifama bakka kanuma kennachuun barbaade sirriidha bar garuu immoo amma kaffalamee booddee kaffalamee sanuma waan naani hojjechuuf. Wanti si gaafannu haadho waan tokko si gaafadha. Booro birriin na hanqatee itti naa guutaa itti naa dabalaa. Anja garanja injettu mini birri ufiif danda'an waan jedheef malee an kanayyuu waan akkana kana miidiyaa irratti ol ba'uun fedhu wallahi. Lakkoofsa keetti mi Ahimeditti lakkoofsa keetti. Lakkoofsi kiyya qabadha. Kenna dhaggeeffadha. Haadha faatee yoos jala jiraattee agaartuumi haadha faatee yoos jala jiraattee. Yaada biraa fiddeen dhufiin Ahimed amma sagalee dhaggeeffattee xumurree irra dhiisi. Qarshii dabarsii fi bakka keessaa bahi maal ati mucaan kun akka gargaaramu erga barbaadde qarshii hin dabarsu kenna na dhaggeeffadhu dura waan mana hin dabarsan jenne hin dabarsu yaada namaan deemaa jirta jechuudha akkas taana hin dabarsu dhiisi kaa maali nyaaddu maal na dhibe kalaas hin dabarsu na dhaggeeffadhu akka namaatti sitti maa jira maleeni maal na dhibe bakka natti himin na dhaggeeffadhu waan hin dubbadhu dura dabaree naa kennu. Nan dabarsa jettennaan malee koo rakkoon qabu. Dabarsuun jedhama ammoo suman sila jedhe san. Ikkoon dabarsiin nyaadduun jedhe mirga qabdaan jedhe. Bakka nan nyaadha. Okay dubbaddu. Kalaas okay bakka nan nyaadha dhiisati keessaa bahi qarshicha nyaadha. Nyaaddu bakka ishani mucaan natti matunnaan akka nam tokkotti maaliif keessaa ba'a Oromoo dhabne maaliif nyaatta qarshii nama. Bakka nyaachuu waan na barbaachiseef. Nyaachuun maali dafki nama maal sii godha dafka nama nyaattee sedatu. Maali akka kee kana xiqqoo diimachuuf jedheeni amma gurraachee hin jira yoo akka namaa nyaatanii hin diimatu yoo ta'e tarii nyaadhee diimadha taa'een akka kee kana kenna. Dafka namaa nyaadhee hin diimadhe miti kaa kun uumaa kooti malee dafka namaa nyaatte diimatta. Ani immoo kas taataadheen tariiti biyya si jirtu kana faatti dhufee hin diimadha qilleensa biyya sanaatiif. Maaltu walitti fide uumamadha bifti koo sii galee. Malee dafka namaa nyaatanii diimatanii dafka namaa kan nyaate diimate argitee beektaa? Baay'ee negative idea hin machenyi isa intinii kee hadhooftuu kee achumatti godhadhu Ahmed akka Oromummaatti haasona hadhooftuu kee bakka biraatti godhadhu. Wanti nuti haasonu dhimma hadhaa'uuf hadhooftuu haasa'uu otoo hin taane noormaalii akka nama tokkotti yaada poozitiivii haasa'u. Jalqabaa fi xumura isaa kan hin hubanne birriin kun eessatti sassaabameen Simiti moonan dabarsa kan jedhe maal hubachuu qaba nama kuma tokko taa'ee dhaggeeffata simiti moonan dabarsa kan jedhe dabarsu yoon jedhe maal gadi fiddati no hin dabarsu yoon jedhe maal gadi fiddaan an sireeba moo ani maal na dhibe akka nam tokkotti na gaafata sababni ati dabarsu maali yamma yoomitti hadhooftaati Ahmed mee yaada poozitiivii qabatte nama taatee ofitti deebitutti si galee amma gaafati nama taate akka namaatti yaadduutti
Ani namadha akkuma namaatti yaada. Ati garuu hadhooftu nama yoo taate namummaa godhadhu akka ilmoon namaatti yaadu yaadi. Maaliif akkas jettee?